Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Amiin. Jaallatamtoonni maatii Waaqayyoo, Waaqayyo kan isin jaallatu, isinis kan Waaqayyo jaallattan, fageenyaa fi dhihoo, biyya alaaf keessaas teessanii sagalee kana kan hordoftan, hundumti keessan jaalala Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin nagaa nuun jetti qulqulleettiin manni kiristaanaa keenya. Akkam jirtuu? Akkam yeroo kana geessanii? Akkam bultan? Akkam ooltan? Akkam galgaleessitan? Jaalalliif nageenyi Waaqayyoo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Yeroo kanaan kan nu ga'e Waaqni keenya, Waaqni Dubroo Maaramii Waaqayyo kan galatoome nuuf haa ta'u. Kutaa 37ffaa Dubree Maaramiin haadha Gooftaati. Walaadiita Amlaak naat. Dubree Maaramiin haadha Gooftaati. Kutaa 37ffaa. Akkuma yaaddan kutaa 36ffaa barnoota keenyaa keessatti kabaja qulqulleettii Dubroo Maaramii ittiin ibsinu keessaa dubrummaan tokko akka ta'e, isheen bara baraaf kan dinqisiifatamte, sammuun namaa hundi qoratee bira ga'uu kan hin dandeenye, durba bara baraa akka taate barnoota keenya keessatti wal wajjin ilaallee turre. Dabalataan abbaan keenya qulqulluun akka Goorgooriyos Zeenjinaasuu, qulqulluu abbaa Jeroom, qulqulluu abbaa Efreem dubrummaan ishee kan addaa akka ta'e akka dinqisiifachaa turanis ilaalaa turre. Shakkitoonni bara sana turanis abbaan Jeroom deebii yeroo deebisuuf akkaataa Gooftaan otoo balbala hin baniin otoo hin cufin duuka bootaaf itti of ibsee fi ba'ee otoo hin cufin deeme yoo natti himtan, dubrummaa Dubroo Maaramiyaanis isinittan hima jedheeni akka ture. Kunis goonkaa akka dinqisiifatamtuuf sammuu addunyaatii ol akka taate kitaaba qulqulluu bu'uureffannee wal faana ilaallee turre. Kutaa 37ffaa har'aa keenya keessatti giiftii qulqulleettii Dubroo Maaramii haadha Waaqaa, haadha Gooftaa akka jedhamtu wal faana ilaalla. Waaqayyo arjummaa isaatiin, jaalala isaatiin akka nu barsiisuuf fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Giiftii Dubroo Maaramii, ilmi kee, michuun kee, Gooftaan kee kan fagaate dhiheesse, kan dhokate ifa baasee akka nu barsiisu, dadhabbina keenya arjummaa isaatiin akka nuuf dhoksu jaalala isaa nuuf haa ta'u. Nu wajjin ta'e. Ameen. Kutaa 37ffaa Dubree Maaramii qulqulleettiin haadha Gooftaati. Egaa giiftii qulqulleettii Dubroo Maaramii Kiristoosiin akka deesse, Kiristoosis wangeela akka nuu kenne, wangeelatti kan amanu hundi haadhummaa Kiristoositti akka amanu barnoota keenya kutaawwan isa darbe keessuma boqonnaa 2 keessatti wal faana ilaalaa turreerra. Giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maaramiin kan deesse Kiristoosidha. Wangeelli Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 1 kaasee akka nutti himu, wangeelonni hundumti akka nutti himan. Maatiyoosis wangeela isaa qulqullicha boqonnaa 1 irraa kaasee yeroo nutti himu, sanyii Abrahaam, sanyii Daawit, sanyii Isee irraa kan dhufe, hidda dhalootaa sanyii Daawit irraa kan ta'e Yesuus Kiristoos ilma Dubroo Maaramii akka ta'e, Dubroo Maaram kan deesse Yesuus Kiristoos akka ta'e, Yesuus Kiristoos immoo haadha Waaqa waan ta'eef Dubroo Maaramiin haadha Waaqaa akka jedhamtu kitaabni qulqulluu ragaa nuu baha. Abbaan keenya qulqulluu Isaayyaas raajichi raajii isaa boqonnaa 9 lakkoofsa 6 irratti Yesuus Kiristoos qaalzata saba wahaadara laa'ilana wariina sabahatuu kama sabahataa aduu jedhe, Yesuus Kiristoos jechi nuuf kenname, ilma Waaqa abbaa biraa nuuf kenname jedhee qulqullichi Efreem galata Maaramii irratti akka dubbate, abbaan keenya Isaayyaas Dubroon dubrummaadhaan ulfooftee dubrummaadhaan ni deessi. ድንግል በድንግልና ጸንሳ በድንግልና ትወልዳለች፣ ስሙም ድንቅ መካር ኃያል አምላክ የዘላለም አባት የሰላም አለቃ ተብሎ ይጠራል jechuudhaan dubbatee ture. Dubroon dubrummaadhaan nu deessi. Kan isheen deessu maqaan isaa raajii hundumaa ol, jabaa, Waaqa, abbaa bara baraa, hangafa nageenyaa jedhama jedhee nutti himee jira. Dabalataan Isaayyaas kitaaba isaa boqonnaa 7 lakkoofsa 14 gubbaattis nutti himee jira. Raajiin Isaayyaas wangeela gogaa yookaan immoo kitaaba kakuu haaraas jedhamuudhaan ni beekama. Gogaa ta'ee bara kakuu moofaa keessa haa barreeffamu, guutumaan guututti dhalateera jedhee nutti himuu baatu malee kakuu haaraa keessa galee akka inni dhalatu ilaala.
mucaan nuu kennameera, ilmi nuuf dhalateera jedhe yeroo dhuma sanatti akka ta'etti dubbata. Maqaan isaa Raajii, Gorsaa Olaanaa, Jabaa, Waaqa, Abbaa bara baraa, Hangafa nageenyaa jedhama jedhee nutti hima. Waaqa sanadha. Wangeela Luqaas boqonnaa 11 lakkoofsa 41 irratti kan sirraa dhalatu qulqulluu ilma Waaqayyoo jedhamaa jedhee ergamaa Gabri'eeliin ragaa kan nuuf ba'e. Waaqa bara kakuu moofaa keessatti Waaqa Abbaa bara baraa, Hangafa nageenyaa, Gorsaa dhugaa, Jabaa, akkuma Oromoon jabaan Waaqa jedhu jabaa jedhamee Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 6 irratti maqaan isaa kan dhahame, ergamichaan immoo Wangeela Luqaas boqonnaa 1:41 irratti kan sirraa dhalatu qulqulluu ilma Waaqayyooti jedhamee giiftii qulqulleettii Dubroo Maariyaam irratti dubbatame. Kan sirraa dhalatu qulqulluu ilma Waaqayyooti. Qulqulluu akka ta'e innis ilma Waaqayyoo akka jedhamu nutti hime. Egaa ilmoon bofaa bofa, ilmoon looniis looni, ilmoon fardaas farda, ilmoon seexanaas seexana, ilmi Waaqaas Waaqa. Leenci akkuma leenca dhalu Waaqnis Waaqa dhala. Faaruu Daawit boqonnaa 2:3 gubbaatti abbaan keenya Daawit yeroo waa'ee Waaqaa dubbatu, ani garaa koo keessaan si dahe jedhee Waaqayyo abbaan Waaqa ilmatti akka dubbate, Waaqni ilmis Waaqa abbaarraa akka dhalate kitaaba qulqulluu gubbaatti ragaadhaan nuu taa'eera. Dubroo Maariyaam irraa kan dhalate ilma Waaqaa kan jedhame Waaqa. Abbaan keenya qulqulluu Phaawulos ergaa isaa gara warra Efesoon boqonnaa 2 lakkoofsa 10 irratti yeroo barreessu, hundumaa hojjechuu kan danda'e gaarii akka hojjennuuf harka Iyyasuus Kiristoositti uumamne jedhee uumama hunda Iyyasuus Kiristoos akka uume Gooftaan nutti dubbata. Dabalataanis haati qulqulluu Yohaannis qulqulleettii Elsaabeex yeroo ragaa baatu Wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 43 irratti haadha Gooftaa kootii jettee dubreerraa kan dhalate Gooftaa akka ta'e, Waaqa akka ta'e dhugaa baateetti. Dubroo Maariyaamiin sagalee dursee dura ture, sagalee Waaqayyo ilmaaf haadhaadha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1-14 guutuu yoo dubbisne. Efesoon boqonnaa 2 lakkoofsa 10 irratti abbaan keenya qulqulluu Phaawulos hojii gaarii akka hojjennuuf harka Iyyasuus Kiristoositti uumamnedha. Iyyasuus Kiristoos uumaa fi Waaqa ta'uu akkuma dubbate, abbaan keenya qulqulluu Yohaannis wangeela isaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1-3 irratti yeroo dubbistan, zabootuu kulloo koone hundumtuu isaan ta'ee, all things was made by him, hundumti isaan raawwate, waza envelee hussa alboo zakoone, isaatiin malee kan ta'e wanni tokkoyyuu hin jiru jechuudhaan ibsa. Abbaan keenya qulqulluu Yohaannis sagaleen dura ture, sagalichi Waaqa ture, sagalichi Waaqa bira ture yeroo jedhu, Waaqni ilmi sagalee dura ture akka ta'e, sagalee Waaqa abbaa bira ture akka ta'eef Waaqa akka ta'e ragaa baha. Waa'ee waaqummaa isaa erga dubbateen booda zabootuu kulloo koone, hundumtuu isaatiin ta'e, hundumtuu isaatiin raawwate jechuudhaan waa'ee sagalee sanaa kaasee Waaqa akka inni ta'e nutti hima. Kanaafuu qulqulleettii Dubroo Maariyaamiin kan isheen deesse Waaqa addunyaa hunduma dura ture, Waaqa addunyaa hundumaaf Waaqa ture, Waaqa addunyaa hunduma uumee raawwate, dabalataanis hojii gaarii akka hojjetaniif dhala namaa hunduma kan uumeef Waaqa kan ta'e akka isheen deesse kitaabni qulqulluun ragaa nuu baha. Kana bu'uureffachuudhaan giiftii qulqulleettii Dubroo Maariyaamiidhaan haadha Waaqaa jennaan. Kan isheerraa dhalate Kiristoos Waaqadha. Hojii duukaa bootaa boqonnaa 20 lakkoofsa 60. Kan isheerraa dhalate Iyyasuus Kiristoos Waaqa bara booddee ni dhalata jedhamee Addaamiif waadaa galamedha. Galaatiyaa boqonnaa 4 lakkoofsa 4. Ergaa qulqulluu Phaawulos gara warra Roomee boqonnaa 1 lakkoofsa 3-4 irratti kan ibsame, yeroo yeroon ga'utti Dubroo irraa kan dhalate inni Waaqadha. Kanaafuu kana bu'uureffachuudhaan haadha Waaqaa jennaan. Namoonni hundumti hammam yoo qulqullaa'aniyyuu Waaqa dahuun isaaniif hin eeyyamamne. Qulqulleettii Dubroo Maariyaamiin garuu qulqullummaadhaan kan isheedhaaf eeyyamame Waaqa deesse.
abbaan keenya hangafni Phaaphaasii biyya Iskindiriyaa, abbaan keenya qulqulluu Qeerloos kitaaba abbootaa fuula 277 hanga 305 irratti waa'ee qulqulleettii Dubroo Maaramii haadha Waaqaa ta'uu ishee dubbata. Abbaan keenya qulqulluu Qeerloos hangafni Phaaphaasii biyya Iskindiriyaa amantii abboota yookaan haymaanota aboo fuula 277 hanga 305 irratti Amaanu'eel Waaqa amalamummaa akka ta'e, qulqulleettii Dubroonis Waaqa akka deesse, sagalee Waaqayyoo nama ta'e akka deesse kan hin amanne kan abaarame haa ta'u jedha. Amaanu'eel Waaqa amalamummaa akka ta'e, amalamummaa isaatiin Waaqa akka ta'e, durumaaniyyuu addunyaan kun otoo hin uumamin sagalee dura ture akka ta'e kan hin amanne yoo jiraate, qulqulleettii Dubroonis Waaqa addunyaa kana hunduma dura ture kan akka deesse kan hin amanne yoo jiraate, sagalee Waaqayyoo nama ta'e, sagalee dura ture jedhame Wangeela Yohaannis boqonnaa 1:14 irratti immoo sagalichi foon uffate jedhame ibsame. Dubroon akka deesse kan hin amanne kan abaarame haa ta'u jedha. Bara boodaatti Dubroon isa fooniin deesse jedha. Waggaan 5,500 waadaan Addaamiif galame yeroo xumuramu, barri haaraan tokko jedhame yeroo lakkaa'amu, magaalaa Yerusaalem kutaa biyya Beetelehemi waashaa yookaan immoo holqa namoonni keessa hin jiraanne keessatti qulqulluu Mikaa'eliin eegamte ciniinsuun otoo ishee irra hin ga'in nama deesse. Abbaan keenya qulqulluu Efreem galata Maaramii irratti dhukkubbii malee Dubroo irraa dhalate, dadhabbii tokko malee abbaarraa ba'e akka jedhe, dadhabbii tokko malee abbaarraa kan ba'e dhukkubbii dubartootatti dhagahamuun alatti eegumsa qulqulluu Mikaa'eliitiin, eegumsa qulqulluu Ruufaa'eliitiin Dubree irraa dhalate. Sagalee Waaqayyoo nuuf jecha nama ta'e kan deesse Dubroodha. Kanaafuu Dubroon qulqulleettiin giiftii haadha Waaqatii jenneeni dubbachuu kan nuti dandeenyu. Egaa giiftii Dubroo Maaramiin kan deesse Iyyasuus Kiristoos Waaqa waan ta'eef haadha Waaqaa jennaan. Waaqummaan isaa addunyaa hunduma dura kan ture, addunyaa kana hundumas kan uumedha. Yoo yaadattan seera uumamaa boqonnaa 1:1 irraa kaasnee kan ilaallu yeroo ta'e, Waaqayyo jalqaba samii fi lafa uume jechuudhaan ka'a. Waaqayyo jalqaba samii fi lafa uume. Qadaamihu እግዚአብሔር ገብረ ሰማይ ወምድር. Waaqayyo jalqaba samii fi lafa uume jedha. Itti aansuudhaan yeroo dubbatu Waaqayyo hanga gaafa dhufee arjummaa isaatiin Addaamiin qaqqabatee uumutti sagalee isaatiin uumama hunduma uumaa ture. Sagalee Waaqayyoo jedhamee Wangeela Yohaannis boqonnaa 1:1 irratti kan dubbate immoo ilma Waaqa jiraataa Waaqa kan ta'e isa addunyaa dura turedha. Waaqayyo akkas jedhe, addunyaa kanarratti ifti haa ta'uu jedhe. Waaqayyoon dubbatee sagaleen hin ba'ee iftiin dhufe. Waaqayyos akkas jedhe, bishaan dachee guutee jiru kun hundi bakka sadiitti haa hiramu. Baaxiin samii isaa mul'atu, laftis bilisa haa baatu jedhe. Sagaleenis ni ba'ee baaxiin samii yookaan samii jennee kan ol ilaallu kun ni argame. Waaqayyos akkas jedhe, lafti kun akka gosa gosa isheetti biqiltuu haa biqilchitu jedhe. Sagaleenis ni ba'ee biqiltuunis ni dhufan. Akka kana jechuudhaan itti fufa. Sagaleen bahe biqiltoota kan uume, sagaleen bahe bishaan lafa kanarra jiru addunyaa sadiitti kan hire, samiin akka mul'atu lafti akka bishaan irraa bilisa baatu kan taasise, sagaleen afaan Waaqayyootii ba'e addunyaan kun hundumti akka har'a ilaallu kanatti kan ittiin uumaman Iyyasuus Kiristoos. Inni immoo Waaqa addunyaa hunduma uumedha. Addunyaa kana Waaqayyo jalqaba lafaaf samii uume jechuun sagaleen Waaqa bira ture, Waaqa kan ture, bara baraan kan jiraatu Iyyasuus Kiristoos akka ta'e kanarraa ka'uudhaan qulqulleettii Dubroo Maaramiin haadha Waaqaa akka taate hubanna. Abbaan keenya the golden mouse yookaan isa afaan warqee jedhamuudhaan kan beekamu Yohaannis afaan warqee waa'ee qulqulleettii Dubroo Maaramiif Waaqaa yoo galateeffatu, yaa Dubroo dubartoonni baay'een kabaja hedduu qaban ni jiru. Yaa Dubroo hangafoonni baay'een si dura turan amantii isaaniitiin kan galateeffaman, qajeelummaa isaaniitiin Waaqayyo biratti
simboo gaarii qulqullummaa kan argatan dubartoonni hedduun ni jiru. Gaarummaa isaaniitiin dhugumatti namootaas gaarummaa kan barsiisan dubartoonni hedduun lafa kanarra ni jiru. Kan kee garuu isa hundumarraa addaa jedhaani. Abrahaam kan gammachiiste haadha jiraattota hundumaa kan jedhamte Saaraan abbaa manaa ishee gooftaa koo jettee waamaa turte. Otoo kitaabni hin barreeffaminiif qulqullummaan ishees kan hin madaalamne ture. Ati garuu isheerraa adda baatee gooftaa dahuuf kan geesse akkamitti si haa dinqisiifannu laataa jedhaani. Haati keenya Hewaan haadha jiraattota hundumaa jedhamtee uumamte. Otoo akka jalqaba uumamuu fi qulqullummaadhaan uumamuuti, otoo akka kennaa Waaqayyootiin uumamuuti, ishee dura kan dursu hin jiru. Isheetu Waaqa daha ture. Ati garuu ajaa'iba gooftaan si raawwateef haadha gooftaa jedhamuudhaaf geesse ittiin jedha. Yaa dubroo, dubartoonni baay'een qulqullummaadhaan turan kan akka haadha kee qulqulleettii Haannaa fa'aa dhuguma lapheedhaan kan Waaqayyotti amanan, itti amanuu caalaa Waaqayyo kan gammachiisu hin jiruuti. Kan akka qulqulleettii Elsaabeet kitaaba qulqulluu irrattis qajeeltuudha, abbaa manaa ishee faanas qajeeltuu turte jedhamee Waaqayyoon ragaa kan bahameef, kitaaba qulqulluu irrattis kan barreeffameef silaa isheetu Waaqayyo daha ture. Abbaa manaa isheetti ergamaan Waaqayyoo mul'ate hanga itti dubbatutti ga'eeraati. Ati garuu hundumarraa adda taate haadha Waaqaa jedhamuudhaaf kaadhimamte jedhe yeroo inni dinqisiifatu argina. Abbaan keenya qulqulluu Hiriyaaqoosis qiddaasee keessatti, yaa dubroo, Waaqayyo addunyaa kana hundumaa ilaalee ni urgeeffate, bahaa fi dhiha, kaabaa fi kibbas fuunfatee namoota hundumatti cubbuun baay'ateera, kabajni Waaqayyoo itti irrateera, qulqullummaan irraa fagaateera, cubbuun isaanii Waaqayyo ofirraa fageessee ture. Ati garuu kan hundumarraa adda taate mi'a yookaan faaya miidhagina qulqullummaadhaan kan miidhagde, kabaja guddaadhaan kan faayamte, baraa hamma baraatti kabajaan akka jiraattuuf Waaqayyoon kan filatamte, haadha Waaqaa jedhamuudhaaf kan geesse. Akkam nama haa dinquu kabajni kee! Kanaaf kabaja kee kana gurra kamtu dhagahuu danda'a? Laphee kamtu qalbeeffachuu danda'a? Ija kamtu ilaaluu danda'a? Arraba kamtu dubbachuu danda'a ree? Waa'ee hunduma dhiisne nuuf kadhadhu, galatoomi qofa siin jennaa jedhaani. Dhugumatti haadha Waaqaa ta'uun dubroo nama dinqaa. Namoonni haadha mitii bara kana namoota gaariyyuu dahuu dadhabanii, kan haadhawwan irraa dhalatan, nama kan ajjeesan, cubbuu kan hojjetan, biyya kan balleessan, Waaqayyo irratti kan gumguman, deebi'anii Waaqayyos kan ganan, dhugumatti Waaqa namtolchee kan waaqessan namoonni baay'een addunyaa keerra dhalatanii deddeebi'aniiru. Badii gurguddoo kan hojjetan dubartoota irraa kan dhalatan durbiif dhiironnis turani. Bara kana keessa nama gaariinuu dahuu dadhabameera'oo. Yaa giiftii, ati garuu haadha Waaqaa jedhamuudhaaf kan geesse, ulfinniif kabajni kee hammam olaa ulfaatu. Asirratti hubachuutii kan qabnu namoonni tokko tarii utuun bara sana jiraadhe anuu nan daha ture, akkuma dubrooti anuu jedhanii laattii sahaata kan yaadan jiraachuu danda'u. Miqqanyinnati yookaan inaaffaa yoo ta'een alatti dhuguma qulqullummaa hamma ishee kan qabu eenyudha ree? Waaqayyoodhaan filatame, kennaadhaan guutame, xuraa'ina malee cubbuu dhaalaarraas kan eegame dubroo malee eenyudha ree? Dhugumatti hojii gaarii hojjetee Waaqayyo mitii namayyuu gammachiisuu kan hin dandeenye durbi takka, gaarummaadhaan dhugaadhaan dhaabbattee jireenya ishee gaggeessuu kan hin dandeenye durbi takka akkamittiin kabaja ishee giiftii qulqulleettii dubroo Maaramiidhaan qixxeessiti? Gaafii dhaloonni hundumti hanga dhufaatii isaatti deebisuu hin dandeenyedha. Waaqayyo warra karaarraa badan, waa'ee kabaja ishee kan ganan hunduma isaanii badiirraa eegee karaa ittiin waa deebisu. Yaa qulqulleettii, ati haadha Waaqati, Waaqa koo, ilma koo, michuu koo jettee isa waammatta'u maaloo ilma koo jedhi cubbuu keenya akka nuu dhiisuuf nuuf kadhadhu. Gidiraaf dhiphina sababa cubbuu keenyaan lafarratti nu mudachaa jiru kan ce'uu kan dandeenyu kadhannaa keetiin qofa. Biyyi keenya, addunyaan keenya, lafti keenyas kadhannaa kee malee gammoojjii aduun nama gubee fixu kan bishaan hin qabneedha. Arjummaa keetiin nu araarsi yaa dubroo jecha ganamaa fi galgala mana kee keessa galata kee qabannee nuuf kadhadhu jechaa si duuka deddeebina. Yaa dubroo, nun dagatiin lafaaf samii irratti kadhannaan kee nu faana haa ta'u. Kan nu barsiise, kan nu gorse
Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Giiftii Dubroo Maariyaamiin nurraa adda hin ba'in. Amiin.